Ashamaa harka fuunee kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota Miree Horoo Tuubii biyya alaaf biyya keessaa kan jirtan hunduma keessaniyyuu akkam jirtu? Nagaa keessanii, fayyaa keessanii? Nagaa kooti, fayyaa kooti, Waaqayyoodhaaf galanni guddaan haa ta'u. Jira jirtu isiniin jedha. Egaa warroonni hanga har'aa maatii naaf taatanii na jabeessaa turtan hundi keessaniyyuu hedduu galatoomaan isiniin jedha. Warroonni immoo chaayinaala kiyyaaf haaraa taatan seentanii maatii akkanaaf taatan asumaanin isin gaafadha. Har'a immoo nyaata tokko hojjechuudhaaf qabadhee isiniif argaman jira. Akkuma suuraa irratti argitan kanarraa wantoota kanarraa wanta hojjetamu wayii isiniif qabadhee dhiyaadheen jira. Isinitti yoo tole like gochuu, subscribe gochuu, share gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Egaa har'a kan inni wantoota amma argatan kan isinitti mul'achaa jiru kanarraa nyaata ajaa'ibaa tokko hojjechuudhaafini hanga dhumaatti akka ilaaltan asumaan inni isin gaafadha jechuudha. Isinitti mul'ata jedhee nan abdiin qaba. Asirra akkuma jiru duqeetiin jira, zayitiin jira, asirratti kurkumiin ni jiraata jechuudha. Kurkumii fi xiqqoo soogiddi wayii jira jechuudha. Bishaan illee qopheeffadhee jira, akkasuma sukkaara daakamaa illee qopheeffadhee jira jechuudha. Egaa isaan kanarraa maal hojjechuudhaaf jettanii yaaduu dandeessu. Daabboo qoloo bifa gabaabaa ta'een hojjechuu danda'a. Bakkee tokko tokko kurkumiin itti naquu dhiyeessus ni danda'ama. Ani garuu malkiinsaa akka bareeduuf kurkumiin fayyadama jechuudha. Kanaaf isinillee akka itti fayyadamtan abdiin qaban isiniin jedha. Egaa hanga dhumaatti akka ilaaltan immoo abdiin qaba. Jalqabarraa kaastanii hanga dhumaatti akka ilaaltan. Akkasuma kunuu baawulii qopheeffadheen jira, kana wantoonni inni itti naqu jechuudha. Isaan kanarratti naqanna. Egaa hamma jalqabumarra zayitii keenya hamma nuuf gahaa jennee zayitii xiqqoo ishii labbi godheen jiran jechuudha. Labbi godheen jira. Zayitii keenya amma nuu ta'a jenne hin naqanna jechuudha. Ani baay'een hojjedhu, baay'ee hojjechuudhaaf osoo hin taane sinuma harkisiisuudhaaf hojjedha. Isarraan immoo sukkaara keenyallee akkasuma itti naqanna jechuudha. Wantoota qopheeffanne keenya keessaa sukkaara keenya itti naqanna. Sukkaarri maankaan lama nu ga'a. Baay'een fayyadamu waan ta'eef sukkaara maankaa lamaa yoo fayyadamne gahaadha jedhee yaada jechuudha. Isaan kana waliin miksii taasifanna jechuudha. Akkuma argaa jirtan egaa sukkaara itti naqadheen jira. Amma immoo kan inni itti naqadhu duqeetii itti naqadha jechuudha. Duqeetii kiyya itti naqadha. Akkasuma kan hin qopheeffadhe kana kurkumii fi soogidda xiqqoo qaba. Isallee itti naqadha jechuudha. Isallee itti naqadha. Inni malkiidhuma isaa akka kennuufi jechuudha kurkumiin. Kanaan hin bukeeffanna, sirriitti sukkumnee bukeeffanna jechuudha. Harkaan kaameraa qabaa waan hin jiruuf bukeessee walitti kan deemnu ta'a jechuudha. Kun akkuma argitanii bukeessineetii walitti deebine jechuudha. Bifa bareeda ta'een yaani sukkumameetti bukaa'ee jira jechuudha. Kurkumii waan qabuuf malkiin isaa bicaa dhaqe jechuudha. Maaliif malkii gara bicaatti kenne natti tola jechuudha. Itti naquus dhiisuu hin dandeessu. Akka fedha keessaniiti jechuudha. Bifa bareeda ta'eetiin amma bukaa'ee jira. Ashitti godhamee jira jechuudha. Kanaaf amma immoo walumaan gara xaqallaluu isaatitti darbina isiniin jedha. Turtiin keessan egaa hanga dhumaatti anuma waliin haa turu isiniin jechuu barbaada. Kunoo akkuma argaa jirtan hordoftoota koo, haala kanaan xaqallalachaa jirra jechuudha. Kunoo akka argaa jirtan kana haala kanaan xaqallalamaa jira. Idda haphifanne hunda isaayyuu immoo murra jechuudha. Kanaaf hanga dhumaan waliin turaa jechuudha. Haala kanaan daabboo qoloo haala salphaatti hojjechuu dandeessu, wantoota madda irraa ingireedantii isaa kan ta'e jechuudha. Haala kanaan hojjechuu dandeessu. Kanaaf hanga dhumaatti yoo ilaaltan irraa ni hubattu jedhee abdii qabaa. Xumurree kan walitti deebinu ta'a. Kunoo dhaggeeffattoota koo hunduma keessaniyyuu, kun akkuma argaa jirtan kana haala kanaatiin mammuradhee qopheeffachaa jira jechuudha. Isinitti mul'ata jedhee abdii qaba. Maqasiidhaan mummurachuu dandeenya jechuudha. Erga xaqallalnee xumurree dheerina isaa sana bifa kanaatiin hanga xumuraatti xumurachuu dandeenya jechuudha. Haala kanaatiin bifa ajaa'ibaatti tolfachuu dandeenya isiniin jedha. Kun akkuma argaa jirtan kan bahe kunoo kana fakkaata. Bakkee tokko tokkotti jechuudha. Harka kodhosee jiraashu. Bakkee tokko tokkotti yaanee wal caaluu danda'a. Otoo isiniif qaqal'atee bareeda ture jechuudha. Yoo isiniif qaqal'ate bareeda ture. Maaliif yeroo tokko akka bilchaatuuf jechuudha. Nuyi harka lamaan waan hojjenneef xiqqoo ishii wal caalus danda'a jedhee yaada. Garuu bifa bareedan akka bilchaatu abdiin qabaan gadhumaatti isin agarsiisa. Egaa turtiin keessan nu waliin haa ta'u kun hanga itti xumurree hanga xumura isaa isin agarsiisa isiniin jedhaa irraa akka hubattan abdiin qabaa. Daabboo qoloo bifa bareeda ta'een jechuudha. Dhugaa dubbachuuf bifa bareeda ta'e wantoota muraasa irraa hojjetame. Itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Maaliif buskuutonni amma yeroo baay'ee gabaarraa bitamu baay'ee sukkaara itti baay'achuu danda'a, sukkaara itti baay'achuu danda'a wantoota garaa garaa irraa hojjetamu. Kun garuu haala salphaadhaan haala kanaan yoo hojjetanne yeroo baay'eedhaaf tursiisuun illee hin danda'ama itti fayyadamuu hin dandeenyaan isiniin jedha. Kanaaf hanga dhumaatti warra ilaaltan irraa hin hubattu jedhee abdiin qabaan isiniin jedha. Xumurree walitti deebina. Mummuraasa xumurree walitti deebina jechuudha. Bifa kanaatiin haala kanaatiin qopheeffachuu dandeessu akka itti fayyadamtan abdiin qaba. Warri ilaaltan dhaggeeffattan immoo like share gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Kun akkasumallee yoo maqasii dhabdan jechuudha. Maqasii qulqulluu yoo dhabdan maqasii kan nyaataaf ta'u yoo dhabdani haala kanaan billaadhaan illee fayyadamuu hin dandeessu jechuudha. Qirtsii qorsii itti gochuudhaaf haala kanaan murachuu hin dandeessu isiniin jedha. Haala kanaan kunoo bifa bareeda ta'eetiin amma kunoo xumurree jirra. Kunoo kana fakkaata jechuudha. Hanga dhumaa xumurree jirra. Amma kan nu hafe foroonii keessa galchuu duwwaa nu hafee jira. Kanaaf teshii kanatti naqannee jechuudha. Haala kanaan bifa kanaan qophaa'ee jira. Kana haala kanaan itti naqadha jechuudha. Itti naqmee jira muluunsaayyuu jechuudha. Kaza foroonii keessa seensifachuu duwwaa nu hafe jechuudha. Xumura isaas sin argisiisaa bifa kanaan bifa bareeda ta'eetiin jechuudha. Baay'ee namatti tola markinsaas jechuudha. Bifa bareeda ta'e kanaan amma gara foroonii galchaa xumuramee immoo yeroo bahutti sin agarsiisaa haala kanaan akka itti fayyadamtan abdiin qaban isiniin jedha. Xumura isaa immoo wajjumaan kan ilaallu ta'a. Amma gara foroonii keessaa galcha. Yeroon baase immoo walumaan kan ilaallu ta'a isiniin jedha. Kun egaa dhaggeeffattoota koo akkuma argaa jirtan kana bilcheessee baasetan jira jechuudha. Bifa bareeda ta'een otoo wal hin qabatiin tokkoon isaa jechuudha. Bira keessan naa galchitanii akkuma akaayyii waliin akaa'uu qabdu jechuudha. Maaliif akka waliin qabanneef akka karaan tokko gubatee eewuun taaneef waliin waliin akaa'uu qabdu jechuudha beektanii. Kanaaf bifa ajaa'iba ta'e kanaan xumuramee jiraayyee hin argitu jedhee nan yaada. Osoo hin gubatin malkeensa gooldi kalariidhaan bifa bareeda ta'e kanaan qophaa'ee jiran isiniin jedha. Haala kanaan isinillee akka itti fayyadamtan abdiin qaba. Bifa kanaan itti fayyadamaa isiniin jechuu jaaladha. Baay'ee bareeda ta'ee bahee jira. Dhugaa dubbachuuf hedduu bareeda ta'ee bahee jira jechuudha. Kanaaf haala kanaan itti akka itti fayyadamtan isiniin jedha. Hanga xumuraatti waan na waliin turtaniif hedduu isin galateeffadha. Ammas xumurii naqee isin agarsiisa isiniin jedha. Warroonni isinitti tole egaa akkuma jalqaba isiniin jedhe like share gochuu hin dagatinaadha. Hanga dhumaatti immoo ilaaluu hin dagatinaa isiniin jedha. Kunoo egaa dhaggeeffattoota koo amma kunoo xumuree bifa bareeda ta'een bunallee buna Itoophiyaa itti danfisee isiniif kunoo dhiyeessee tan jira jechuudha. Bunni isaallee isin waliin danfisuu nan danda'a ture garuu kan jalqaba qolla'amee turedha. Yeroo jalqabaatiif kan inni madamiidhaaf fichisiise ture jechuudha. Kanaaf kan hin jalqaba qolla'e ture. Kanaaf amma immoo isuma danfise jechuudha. Duqeeti masaa kan jiru isaan egaa haala buna Itoophiyaa irratti isaan egaa xiqqoo ishee kan keessan bunni baay'ee mataa nama dhukkubsa jedhanii baay'ee hin fayyadamne yeroo muraasaaf fayyadamanii turani. Keessattuu yaane obboleettiin madamii ishii kiyyaa jaalata baay'ee jaalatti ishiidhaaf dhufe ture. Ani immoo har'a kunoo bifa ajaa'ibaatiin daawwattoota kootiif akkamittiin hin danfifne jedheen kunoo isiniif danfisee isiniif qopheessee dhiyeessee jira jechuudha. Bifa ajaa'iba kanaatiin haala kanaatiin daabboo qoloosisuun hojjedhee hanga xumura isaa kunoo kana fakkaata. Bifa kanaan itti fayyadamnu hin dandeessu isinilleen isiniin jedha yeroo xiqqoo keessatti hojjettanii. Haala kanaan manatti wantoota muraasa irraa hojjannee itti fayyadamuu dandeenyan isiniin jedha. Kunoo bifa bareeda kana ta'eedhani. Egaa guyyaa har'aaf kana isinii qopheessee jira. Yoo isinitti tole like gochuu, share gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Hanga dhumaatti yoo ilaaltan irraa hin barattu jedheen abdiin qaba. Hanga dhumaatti ilaalaa haala kanaan itti fayyadamaan isiniin jedha. Egaa bifa kanaatiin akka itti fayyadamtan abdiin qaba. Kun immoo kanuma keessan jechuudha. Kan keessaniidhaaf egaa kuni kan keessanii irraallee hin nyaadhu jechuudha. Kan keessan isiniif haa ta'u isiniin jedheera kan daawwattoota kootiti. Akka nyaattan akka qammastaniin isiniin jedha. Bunas dhugaa, daabboo qolos nyaadhaa. Akkaataan ittiin hojjedhe kunillee yoo isinitti tole isinillee akka irraa barattan hin barbaadan isiniin jedha. Bifa kanaan haala salphaa ta'eetan mana keenya keessa irratti wantoota muraasa irraa haala kanaan hojjennee dhiyeeffachuu dandeenyan isiniin jedha. Buskuutii garaagaraa malarraa dhufu kun baay'ee bareedaa sukkaarallee itti haala jaalattaniin irratti qannastanii itti naqachuu dandeessu waan ta'eef bifa kanaan bifa salphaa ta'een hojjettanii akka itti fayyadamtanii isiniin jedha. Ammas irra deebi'ee yoo isinitti tole like gochuu, share gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Hedduu isin jaaladha, hedduun isin kabajaa. Turtiin keessan turtii gaarii haa ta'u isiniin jedha. Baay'ee baay'ee.